haadha dhabuu waan nama gootu nu warra haadha hin qabnee fi warra na dura xiqqeenna irra haadha hin qabne beeku. Haadha tiyya akka hiriyyaa wajjin dhaladheetti waa hunda bareedna. Rabbiin irraa fudhate malee. Zaaree bitinoor ko haadha dhabuu waan nama gootu nu warra haadha hin qabnee fi warra na dura xiqqeenna irra haadha hin qabne beeku. Haadha tiyya akka hiriyyaa wajjin dhaladheetti waa hunda bareedna. Rabbiin irraa fudhate malee. Zaaree bitinoor ko Wahai dulu keessa kennan jira. Wahai dulu keessa miidhaa kennan keessa kennan miidhaa jira gara haadhatti. Namni ani dhugaa rabbii dubbachuu gaafan haadha kiyya yaadadhe barana. Dhalootuma kiyya irraa yoo qabe haadha kiyya hedduu takka yaadadhe. Garuu waan godhu dhabe. Maaf waan jedhu bira darbe. Maaf yoo nageetteen du'in ija baqayfadhe. Si arkee addaan baafadhe. Gisee kophaa taa'ee haasa'u jira. Garuu namni narraan beeku. Haadha jechuun jirtu. Lafa kanarratti hin jirtu waan akka haadha. Warroonni haadha qabdan, warri haadha keessan qabdan, alhamdulillah jedhaa rabbii keessanitti shakkaraa. Maaliif hamma feetat yoo aarte haadha kee dhayxee bobaa isee oolatti waatu sirraa gala. Nuti garuu carraa akkasiin arganne. Carraa nuti arganne carraa fokkataadha. Dhuguma jedhee baraaslee gaafaati warri haadha qaban haadha ofii ulatan gaaf bareeda bitanii gaaf gaarii maratanii. Nuti kanuma wanni goonuun jiru keessa keenyatti boonnee calleefna yoo nama birattis ba'uu dadhabne. Gaafa hiriyoota isii argan dhugaa rabbii hiriyoonni isii gaafa nu argan isii yaadatu. Ilmoon durbaa keessattu bakka haatiin jirreetti ulfaatti. Haa ta'u garuu alhamdulillah waan rabbiin keessii godheef itti shakkaruudha. Haati ofii warqeedha. Haadha ofii wanni ga'u hin jiru. Yoo daalachatti illee yoo fokkattes yoo bareeddes haadha ofii wanni ga'u hin jiru. Nama meeqatu immoo haadha ofii lafa kanarratti kan jibbu jira bara. Wayaadha nama deetta. Hawwiinee dadhabne ka du'een deebi'u garuu keessi keenya hawwee dadhabe. Keessi keenya baay'ee hawwee dadhabe. Namni hatta waan biraa dhiisatti nuti hatta suurama isiin qabnu jechuudha. Wantoota nama bochisan keessa natti dhagamu keessa suura haadha koo dhabuudha.
akka isiin jirtu wallahi baay'ee ulfaata. Alhamdulillah nuti ilmaan isii jiraannee isii yaadachuun waan guddaadha. Alhamdulillah ilmaan nuti boonuu tokko hin ga'u. Wanin isinii dhaamuu barbaadu obboleeyyan keenya haadha keessan warri haadha qabdan haadha keessan wallahi matarratti baadha obboleeyyan keenya. Haadha jechuun gaafa biraa taate argita dhugaa isii malee hadhan argitu. Wallahi hadha dhugaa isiin argitu. Dhugaa isiin argitu. Garuu gaafa isin si biraa deemte dhugaa isii argitu. Nuti otoo haadha keenya argin tarii waan nu dura arguu danda'a malee nuti waan takkan argine. Haatu fi beeluftee si nyaachifte fi dhoobottee dheebuu si baafte. Baay'ee ulfaataadha waa'een haadhaa haasaameen dhumu jedhameen dhumu faarfameen dhumu otoo jiraatte uffatameen dhumu. Warri haadha qabu haadha keessan ittiin dhabina. Haadha keessan ittiin dhabina. Haadha keessan kunuunfadha. Haadha keessan jabeeffadha. Maaliif dhugaan haadha mul'attu yeroo si bira jirtu mul'attu. Gaafa darbite mul'atti. Gaafa tarte mul'atti. Gaafa isi biraa dhabde. Gaafa bitaa laaltu mirga laaltu mul'atti. Har'a garuu wanta akkasitti fakkaatu. Waan sitti fakkaatu gaafa si bira jirtu jechuudha. Namoota hedduu sagalee asli isaan dhageeffatanii miira hamaa xiqqarraa guddarraa miira hamaa keessa turan. Dhugaa maaliif viidiyoo hedduu nama sitti dhagama wallahi. Yaadachuun dhiisu namni haadha ofii yeroo kamuu yaadachuun dhiisu. Namni haadha qabu wallahi kabajan beeku. Itti ka gafutu jira, ka bilbilee yaadannetu jira, ka bilbileen dubbifnetu jira, ka haadhatii ila du'aayinaa godhi hin ergaaf birri yooma ergu sanuyyuu ifataafaa ergaaf wacii biraatiifaa ergaaf. Tumta haadhatii yaadadhe haadhatii du'aayii addatti barina ta abbaa erganis odoo ta'u ta haadhaa garuu adda. Sagal garatti nu baatte duudatti waggaa meeqa 2-3 nu baatte. Nu guddifte har'a sadarkaa kanaan nu geesse. Nuti hundi jechuudha. Maaliif waa'ee haadhaa jechuudha dhugaa rabbii haasaamee dhumu. Ani akkuma isiniin jedhe alhamdulillah والله وهندوم كيستو ورد هذا الكامنة ربين أوس إسني حاجة هاد أوليت هنا ربين جانا تفردوسي إنه حاجة ماتشيس وانتي نقول نجرو وانتي نتيرا وانتي نتيسيس نجرو يروح نبوو نمو إمي ما كان أكيسانغو مو بيكا غرومو دغاتشوتي دغاتينا هذا فب warri haadha sin qabne jira warri abbaa sin qabne jira. Otoo ta'u haati nama miite ilmoon haadha hin qabne yaadatamtu yeroo kamuu yaadatamtu bara. Dhuguma isiniin jedha namni ka yaadatu ilmoo haadha jirtuuti malee ilmoo haadha qabne yaadatamtu dhuguma yaadatamtu
dagatamtuudha. Alhamdulillah. Rabbiin jannata firdoosin keessa isaan haa cibsu. Rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu. Wanni nuti boonnee fi nuti akka illee hin jiru. Alhamdulillah malee. Alhamdulillah yaa Rabbi. Alhamdulillah. Rabbii kee galanni isaan bade. Wanni goonuun jirtu itti shakkaruudha. Rabbii keenya itti shakkaruu, rabbii keenya galateeffachuudha. Isatti dallanuu hin qabnu. Inni odoo beeku dalaga. Haati sun immoo odoo ilmoo fi hawwitu biraa kakuttu meeqa kamtu jira. Waan karaa nama nyaatu waa'ee naadha haasaameen dhumu. Wallaahi haasaameen dhumu. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu. Rabbiin jannata firdoosin isaan haa gammachiisu. Tana achi wanni nuti jennu hin jiru. Wanni nuti qabnu hin jiru.